هي خبجم بدأت تخنيا هيرو فيروس كورونا تكرقو خسفيرو خنتي ترقو تهجي طلعت ما ترتي بابهني هجي غاري هجي تاجرين توجري كذا خنا والقبته نتيسكا خيسما تقو أفر نت خنا جروي كذا نمني يخوني برسيسا يونيفرسيتي حراماتي ركسمو هيرو رقو خنا هجي برسيسماتي جنتي لابنان هجي طلعت ما ترتي بابهني تكاخن هجي تاجرين كذا خيسما كينيا سوتي كنتوكتي كوسنتاتي كذا ساينس of personality kara mari keenya tachi dabarrechuudhaati baganagaan dhufta. Baganagaan wayita. Mee jalqaba maqaa keessanii fi gahee hojii teessaniitiin jechoota gara hojii teessaniitti dabarra. Naayee galatooma maqaan kiyya Jamaal Ibrahim jedhama. Iddoon hojjechaa jirus Yuunivarsiitii Haramayaati. College of Computing and Informatics irra. Departmentii Information Technology irraan jira. Akkasumas illee itti gaafatama Department Information Technology ta'eetiin hojjechaa jira. Achi keessatti illee hojii garaagaraa hojjechaa jira. Achirraa inni dhufee jechuudha Yuunivarsiitii irra. Mee keessattuu yeroo vaayirasiin koronaa rakkoo maal jiru kanatti hojii tolootummaa irratti bobbaatanii hawaasa harka qalleeyyii gargaaruu kanaan alatti immoo waa'ee vaayirasii koronaa irratti hawaasaaf hubannoo laachuudhaaf sochii garaagaraa irratti kan hojjechaa jirtan dhageenyatti kan jiru jechuudha. Akkamitti gara hojii kanaatti seentammaatu sin kakaase? Gara hojii kanaatti kan seenne dhukkubni koronaa vaayirasii COVID-19 kun akka addunyaatti dhukkuba weerara cimaa jechuudha. Rakkoo adda addaa uummata addunyaa irraan gahaa waan jiruuf akka biyyattii akka biyya keenyaatti illee dhukkubni kun haala addeessaadhaan saffisaan waan deemaa jiruuf jecha uummata keenyaaf hubannoo kennuu qabnaa jenneeti murteessina jechuudha. Akkuma kana murteessinu yaa'u bu'aa bahii hedduu qaba yeroo hojii tolooltummaa seentu achi keessatti uummanni keenya kun osoo hin baratini nu barsiisaa turani ifii udoon qabaatanii akka nuti qabaannee barnoota kana xumurree sadarkaa guddaa kanarra geenyu nu godhaa turani sababa saniin uummanni keenya gaafa rakkoo nu wajjin dhaabbatanii nu waliin nu barsiisaa turan gaafa rakkoo nuti gabbuunee uummata keenya kana waan dandeenyu bira dhaabbannaa waan dandeenyuun isaan hubannoo kenninaa fi janneeti gara hojii tolooltummaa seennee jechuudha. Saniifuu manni keenya asirratti waa'ee dhukkuba kanaa gadi fageenyaan hammeenyi dhukkuba qabu maali mallattoon isaa maali akkamitti dhukkubni kun namarraa gara namaatti darbuu danda'a akkamitti illee to'achuu dandeenya dhukkuba kana haala jiruurratti gadi buunee uummata keenya kan ardaa warkallee jiran hedduu barsiisaa turre jechuudha mana manarra deemnee. Mana takka mana isaanii tiimii yookiin gareedhaan ijaaramne haala saniini hammeenya dhukkuba kana agarreeti gadi buunee uummata keenyaaf gorsa yookiin hubannoo laachuudhaaf kan murteessine jechuudha. Hojii kanarratti yeroo hojii keessan hojjettan alatti walitti dargaggoota gurmeessitaniif dargaggoota naannawaa keessattuu argaa awwa barkanneetitti kan gurmeessitanii hojii kanarratti bobbaatanii maal mee barattoonni kun hojii tolooltummaadhaa wanti isaan hojjetan hawaasa barsiisuudhaan mee hojii wanti isaan isin hojjechaa jirtan akka waldaa keessanitti. Akka waldaa keenyaatti akka ardaa barkalleetti gareedhaan yookiin tiimiidhaan ijaarree garee hojjettootaa jira. Hojjettoota fakkeenyaaf barsiisotaa jira. Hojjettoota waajjiraalee mootummaa keessa hojjetanii jira. Isaan kana garee takkaan goone akkasumatti illee hojjettoota fayyaa jira kan buufata adda addaarra hojjetanii jechuudha. Osoo buufata fayyaarra hojjechaa jiraniiti yeroo qaban sanitti deebi'anii tolooltummaadhaan uummata isaanii keessa gadi buunee hojjechaa jiranii jechuudha. Isaan illee ni ijaarre akkasumatti illee ijoollee teenya dargaggoota illee ni ijaarre jechuudha. Ijoollee dargaggoota keenya qeerroo fa'aa ijoollee qeerroo teenya walitti ijaarre dargaggootaas walitti qabnee akkasumatti illee ijoollee dubartootaatis hubatti isaan ijaarree jechuudha. Sani booda illee haqaa fi nageenya warra wajjin hojjechaa turanii jira warreen security jechuudha akka araddaatti isaan wajjin illee taaneeti caasaa araddaatti wajjin taanee akkasitti tiimii san ijaarree lafa keenya jechuudha. Tiimii san ijaarree lafa keenya hojiin keenya maal ta'uu qabaa jenneeti hojii tarreeffannee haane maal dura godhuu qabnaa uummata keenyaaf waan dandeenyu hin jennee lafaa kaane. Takkaffaa hubannoo dhukkuba koronaa vaayirasii irratti yookiin COVID-19 kana irratti hannuu fi qabnaa hubannoo laachuu fi qabnaa
jennee kaane hubannoo hogguun ilaalle jennee kaanu tiimiileen addaan baasee siime kun tiimii hojjettootaa fi barsiisotaatis tiimii takka ta'aniiti supparvaayizaraas goonee fi kan isaan to'atus akkasitti gadi lakkifne jechuudha. Uummata keessa hawaasa keessa deemanii akka barsiisan. Sanii hawaasa keessa gadi bu'aniiti manarra deemanii jechuudha. Akkasii hawaasa barsiisaa turanii jechuudha. Kun koronaa vaayirasiin COVID-19 kun akkamitti daddarba haala kamiin ofirraa ittisuu dandeenya hajuurratti gadi fale akkasumatti hojjettootaas dura jalqaba hojjettoota waajjiraalee mootummaa keessa jiranii fi hojjettoota fayyaatillee ni ijaarre jalqaba hojjettoota mootummaatu deeme uummata kana keessa hawaasa barsiisaa ture jechuudha. Kun koronaa vaayirasiin akkamitti daddarba haala kamiin ofirraa ittisuu dandeenya hajuullee gadi fageenyaan akkasitti sarara isaanii barsiisaa turan. Sanii boodallee gareen tiimiin fayyaa sanii boodallee barsiistee jechuudha lamatti deemte. Maali akkasitti gareen fayyaatillee waa'ee fayyaa irratti dhukkubni kun akkamitti daddarbaa maaliin daddarbaa akkamitti yoo taane waliin hojjannee dhukkuba kanallee ofirraa ittisuu dandeenya hanjoo irratti isaanillee gadi fageenyaan hojjechaa turanii jechuudha. Hanga wanta isaanii fakkeenyaaf ho'iinsa qaamaas uummatallee hanga chee godhanii deemanii jechuudha. Hanga kana hunda deemanii hojjechaa turanii saniifuu hojiin hojjetamaa ture hojii bal'aadha ture jechuudha. Aradaan abarkallee ganda 15 qabdi. Ganda bal'aadha. Addaan fageenya qaba. Kana hunda miila isaaniitiin ganda takkarraan ganda takkatti hogguu deemanillee aarsaa hedduu hafanii deemuu turan. Makiinaanillee deemuu dhorkine jechuudha. Akka makiinaan deemanii hojjannillee akka motorsaayikila baayikillee fayyadamanii dhorkine jechuudha. Maaliif lafa deemanii fayyadaman nama karaa irratti arganii jira. Isaanillee akka barsiisaa deeman. Saniif akkasitti ganda 15 illee miilaan keessa deemaniiti tiimiin ijaaramte akkasitti tiimiin isaaniitillee gadi fagee tiimiin walitti ijaarame kunillee gata sirriitiin wal hubataniiti akkasii wajjin hojjechuu turanii supparvaayizaroonni illee horii isaan monitor godhanillee deeggarsa barbaachisaa isaanii ta'uu qabullee yeroo yeroodhaan dhiyeessaa turanii jechuudha. Caasaalee addaatti hojjetanii haala kanaan hojiin san hojjetamaa ture hojii bal'aadha ture oguu gadi especially naannoo baadiyyaa araddoota baadiyyaa irra jiran kana aanaalee sadiin baadiyyaa nafa qataanaa soofii jira yararii fi aanaa diree xiyyaaraa jira. Hubannoon aanaaleen fakkeenyaaf baadiyyaa kun akka magaalaatti miti jechuudha irratti hin hojjetamne. Saniifuu mee nuti haanee dura akka aanaa soofiitti akka araddaa keenyaatti araddaa abarkalleetti haa jalqabnu jennee waan kana haanee jalqabne jechuudha. Kita saniin akkasitti uummata keenya keessa gadi buune hawaasa keenya barsiisuudhaan hawaasa keenya hubachiisuudhaan akkasitti hojiin tola ooltummaatu akkasitti hojjetamaa turte jechuudha. Waan gaariidha hojii tola ooltummaa irratti bobba'atan keessattuu vaayirasii koronaa irratti uummataaf hubannoo laachuudhaaf sochiin uummata gurmeessitanii itti godhaa jirtan quuqama uummataatiif waan gaariidha waan namoonni biroollee irraa barachuu qabani. Mee roga kanarratti isingaa qooda gama keessanii barsiisuudhaan qooda gama keessanii baachaa ta'an jirtan uummataas gurmeessuudhaan dargaggoota qaamota dhimmi ilaallatu wajjinis akkasumatti waliin ta'uudhaan sochiirra hamnaa jirtan kun waan gaariidha. Kana keessatti immoo shoorri qaamota qoodattoota isaa waan murteessaadha jechuun ni danda'ama. Kana keessa qaamota qooda fudhattootaa jennu hawaasni mataan isaa qooda fudhattoota keessaa hubannoon hawaasaa hoomee maal fakkaata keessattuu hawaasni keenya kan baadiyyaadha. Waa'ee kanarratti immoo waa'een dhukkuba koronaa yeroo ammaa reediyoodhaan miidiyaa adda addaatiin ni dabraa ni dhagahan jechuudha. Akkasumatti ganda irra deemuudhaan haala ittiin barsiifamaa jiru akkuma hojii isinitti jirtan kanatti ni jira jechuudha. Hawaasni namoonni tokko yeroo laallee agarru gara baadiyyaadhaa magaalaatti dhufan hubannoo waan qabanillee kan hin fakkaannellee ni jira jechuudha. Iddoo itti barsiisaa jirtanitti hawaasni hubannoon qabu yookaanis hojii isin hojjechaa jirtan kanaaf isin amilchiisuudhaaf isin deeggaruudhaaf kana keessatti miirri yookaan hubannoon hawaasaa maal fakkaata yeroo allaattan? Okay, hubannoon hawaasaa jalqabbii iddoo nuti jalqabin duratti yaa reezistaansii ture chaalenjiin godhuu ture dhukkubni kun kan nu dhufee miti dhukkubni kun kan nama biraati warra faranjoota afaa dhufee rabbiin isaanii fidee warra magaalaatti dhufe malee nuti warra baadiyyaatti fi miti ilaalcha jiru ture. Ilaalchi sun ilaalcha baay'ee
dogongoraati ture. Saniifuu ilaalcha san sirreessuudhaaf bu'aa bahii baay'ee keessa dabarre. Ibin ogguu isaan fakkeenya barsiisuu deemnu tolootummaa ogguu kan nu deemnu uummata keessatti ogguu gadi buune. Uummanni dhibeen koronaa kun magaalaa irraa dhufa malee nuti warroonni baadiyyaa hin qabnu ilaalcha jiru keessa turan jechuudha. Saniifuu ilaalchi jalqaba irratti yeroo hojii kana ogguu eegallu ilaalcha cimaa ture jechuudha. Ilaalcha reezistii godhu, ilaalcha sirraa fudhachuu dhabu. Kana hunda maaliin ilaalcha kana cabsine tokkoffaa caasaalee araddaa wajjin wal mari'anne. Egaa caasaalee araddaa wajjin wal mari'anne dura araddaa warqallee jira obbo Abdullahi Ali fi caasaasaa isaan wajjin wal mari'anne. Isaan wajjin wal mari'anne isaanillee hedduu deeggaraa turan. Isaanillee humna guddaa waan qabaniif jecha uummata kana irratti hojjetanii uummata kana jijjiiruullee fedhii guddaa waan qabaniif jecha gara hojii sanaatti waliin gallee jechuudha. Yeroo abbo durataa araddaa warqalleetii fi itti aanaa isaa haqaa fi nageenya akkasumas illee barreessa isaanii jira. Isaan wajjin wal mari'anne jechuudha caasaalee afran kana wajjin. Caasaaleen afran araddaa warqalleetii wajjin yeroo wal mari'annutti qabxiilee nuti keenya jira. Uummanni kun ilaalcha kanaa qabanii dhukkubni dhibee koronaa vaayirasii COVID-19 kun nuti rabbiin nuftiin argine jedhanii fudhatanii ilaalcha dogongora. Saniifuu uummata kana keessatti akkamiin gadi buuneetu uummata kana barsiisuu qabnaa jenneeti irratti wal mari'anne jechuudha jalqaba. Saniifuu kana keessatti illee garee ijaarree jechuudha. Garee abbootii gandaa jira. Ganda 15 irrattuu jechuudha. Abbaa gandaa qaba gandi. Abbaa gandaa isaaniitii fi wantaa jira ulamaawota keenya, sheekota keenya jira. Ganda hundarra ganda 15 isaanii waliin gabbuune jechuudha. Uummanni keenya abbaa gandaa isaanii dhaga'an, manguddoo isaanii dhaga'an, akkasumatti illee ulamaawota isaanii dhaga'anii jechuudha. Sanii hojii taanee nutis gadi buune jechuudha. Nuti warra hojjettoonni gareelee tana walii qindeessineeti hagabbuune ilaalcha kana cabsuu dandeenya jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne yeroo ganda tokko deemnu abbaa gandaa ganda sunii jira. Sheekha yookiin ulamaa ganda san dura bahee salaachisuu jira. Akkasumatti illee caasaan araddaati illee waliin jiran. Hojjettoonni fayyaati illee ni jiran. Hojjettoonni waajjiraalee mootummaa keessaa bahan illee ni jira. Iddoo takka irratti taa'aneeti hawaasa kana barsiisuu turre jechuudha. Ilaalchi kun akka cabuuf ilaalcha kana cabsuudhaaf yeroo nutti fudhate malee egaa takka nurraa fudhatan garuu diras chaalenjii nu godhaan turre nu gargaarallee turan sappoortii nu godhuullee turan jechuudha. Abbootiin gandaa keenya illee baay'ee hojjechaa turanii warra ifaatii guddaa nu wajjin baasaa ture jira. Isaan illee saba kana galatoomaa jechuun ni barbaada. Caasaan araddaa keenya illee obbo Abdullahi Ali akkasumas illee obbo Khaliif Muummee akkasumas illee obbo Shariif Aammee jira. Maanaajara araddaa warqallee obbo Shaamee Gaatur isaan illee baay'een galatoomaa jechuun ni barbaada jechuudha. Because isaan hedduu dhamaatii guddaa keessa turanii waliin halkanii guyyaadha hojjetaa turanii. Saniif uummata kanallee jijjiiruudhaaf akka araddaatti illee sochii bal'aa godhaa waan turaniif jecha saba kanallee galateeffachuun barbaada jechuudha. Akkasumas illee hojjettoota mootummaa jira kanneen walii wajji taanee hojjetaa turre. Isaanillee hedduu jira akka hojjettoota barsiisotaatti illee tiimii jira. Tiimii isaanillee supervaayizii godhuu jira. Akka hojjettoota fayyaatti illee tiimii isaan supervaayizii godhuu jira. Isaanillee waliin taaneeti hojii tana hojjechuu dandeenya. Isaanillee obbo Aliyyi Jibriilaa jira. Akkasumas illee obbo Addus Yuyyaa inni obbo Salaaddiin Abdullee jira fi obbo Saabit Alii itti gaafatamaa keellaa fayyaa araddaa warqalleeti. Isaan waliin taanee hojii kana qindoominaan hojjechaa turre jechuudha. Fakkeenyaaf dhukkuba kanarratti akkaataa itti dhukkuba kana irraa eegan dhibeen kun hanga ammaatti wallaansa isaa waan dawaan hin argamneef jecha carraan nuti qabnu of eeggannoo gochuu qaba qofa waan ta'eef jecha kanarratti isinis kan bobbaatanii hojjechaa jirtan fakkeenyaaf fageenya eeggatanii deemuu akkasumas immoo harka dhiqannaadhaa fi imaamata dhaabbanni fayyaa addunyaadhaa kaa'ee hojiirra oolchuudhaan dhibee kana yeroo hanga dawaan isaan argamutti weerara dhibee kana jalaa bahuudhaaf egaa kana biitii teenyas bu'aa bahiidhaan sochiirra kan jirtu jechuudha. Kanarra bobbaatanii isinis kan hojjechaa jirtan dargaggoota magaalaa baadiyyaatti irratti bobbaasuun kan hojjechaa jirtan akka nuuf himtanitti
akkami fageenya hawaasni baadiyyaadhaa kun fageenya eeggachuu aadaan harka dhiqannaa isaatii fi wantoonni dargaggoonni ganda irratti hojii qoddatanii hojjechaa jiran mee kan akkamitti ibsitan maal wanti isaan barsiisan? Akka hojjettootaaf akka hojjettoota waajjiraalee mootummaa keessaa bahaniitti wanti gochaa ture tokkoffaadha fageenya isaanii akka eeggatan namni akka duraaniitti akka waliin ijaarre akka waliin hammanne kan sirriitti barsiisaa ture jechuudha. Ibin jechuudha yeroo kana keessatti du'aa jira fuudhaa jira kanallee keessatti yeroo namni du'elleen iddoo tokkotti kan walitti qabaniin teenya addaan baasnee gorsuu ture jechuudha. Saniifuu wanni hojjetaa turre akka fageenya isaanii eeggatanii akka deeman harka isaaniitillee qixa kamiin akka dhiqachuu qaban jechuudha. Akkuma WHO'n baasetti qajeelfama isaanii saniin hojii irra akka oolamuuf qajeelfama isaanii sanillee furannee dhaabbanni fayyaa addunyaa baase sanuma hojiitti hiine jechuudha. Sana haala kamiin harka isaaniillee dhiqachuu qaban akkamitti dhiqachuu qaban saabunaa wajjin dhiqachuu akkaataa saabunaallee itti fayyadamanii harka isaanii rirriitanii dhiqachuu qabanillee gadi fageenyaan gochaan agarsiisaa ture jechuudha. Kabiroo irra guddaan garuu uummanni keenya warreen magaalaa dhufanii saanitaayizaraa fi alkoola qabatanii deemanii jechuudha. Maaskii wajjin hubannoo fudhatan sanirraa saanitaayizaraa fi alkoola isaanii oguu makiinaa seenanii makiinaa tokko oguu barbaantu kan ofi godhanii yeroo gadi ba'anillee makiinaarraa ofi godhaa turanii jechuudha. Akka chaalenjiitti akka rakkootti wanni nu qunnamaa ture araddaa warqallee keessatti uummanni keenya rakkoo bishaanii qabaa jechuudha. Rakkoo bishaanii kanaanii yeroo nuti barsiisuudhaaf deemne jechuudha. Nuti bishaan waan hin qabne jecha rakkoo bishaaniillee silaa nu dhiyeessitanii gaaffii jettu hunda haasaa turanii jechuudha. Akka magaalaatti yoo ilaalle roottoo magaalaa keessa godhanii turanii jechuudha. Iddoolee adda addaarra roottoo jira. Roottoo sanattillee deemaniiti biiroon bishaan itti naqaa turanii gara aanolee baadiyyaa kanatti gara buute roottoon kan ta'e isin argine jechuudha. Hin jiru jechuudha. Akka aanaatti illee hin argine. Gaafannee turre hin qabnu nyaani aanaallee gaafannee waajjira eegumsa fayyaa naannoo Harariitti illee gaafannee turre jechuudha. Sanillee argachuu hin dandeenye jechuudha. Waajjirri bishaanillee yeroo gaafannetti amma hin qabnu garuu isiniif kan jiru ture jechuudha. Silaa isaanillee roottoo san fakkeenyaaf wanna roottoo bakka takkatti bishaan itti kuufame uummataaf illee bishaan sanichirraa akka ta'e distribuut ta'u silaa haalli ittiin hojjetamu ture kana caalaa bareedaa ture jechuudha. Saniifuu rakkoo bishaanii jira. Bishaanni jira garuu naannoo san bishaanuma san fuudhanii distribuut godhu achumarraa araddaa warqallee keessa iddoo bishaan qotamee bahee jira. Iddoo sanirraa bishaan distribuut godhanii bishaan ujummoodhaan dheereessanii gara gandoota araddaa keessa jiran saniif diriirsuun ni danda'ama jechuudha. Iddoo kiiloomeetiraaf takka hin guunne irratti fakkeenyaaf ooyinaa iddoo ijaanii jira bishaan jechuudha iddoo irraa bahanii. Ooyinaa irraa amma fakkeenyaaf araddaa warqallee yoo hiriyaa hin dhaqeette kiiloomeetira takka hin guutu. Achirratti bishaan jiran jechuudha. Asii bishaan qotamee jira. Ujummoo kiiloomeetira takka hin guunne irratti argachuu hin dandeenye jechuudha. Bishaan saniifuu rakkoo akkanaa kana fa'aa jira. Silaa mootummaan qaamonni dhimmi kun ilaallatu rakkoo akkanaa kana furanii wanta guddaa illee uummataaf illee ni kenna. Isaaniif illee nuuf illee kaka'umsa guddaa kanneen rakkoo sanallee haala salphaadhaan furuu ni danda'ama jechuudha. Rakkoo bishaanii jira. Nama fa'aa rakkoo akkasumatti illee oguu keessa gadi fuunee rakkoo ibsaa jira. Akka araddaatti pooliin dhaabbatee jira. Waggaa dheeraadhaaf dhaabanii turan poolii ifaan irraa waan kana. Garuu achumatti wanta daawwan ta'ee jira jechuudha. Karaa faankishinaal goonaan san gara hojiitti hin jijjiiree jechuudha. Rakkoo kana fa'aa kaasan uummanni hogguu nuti keessa deemnee barsiisaa turretti. Waan kana hogguu barsiiftan gaaffii kanaan si wanti godhan. Gaaffii kanaan reezistii nu godhan jechuudha. Fakkeenyaaf gaaffiin isaan kaasan gaaffii sirriitti gaaffii bulchiinsa gaarii waan ta'eef jecha yeroo nuti talaaltummaaf gadi baanutti rakkoo bishaaniitti nu gaafatan akka rakkoo bishaanii furuun dirqama ture. Because yoo bishaan hin jiraanne harka san dhiqachuuf baay'ee rakkoodha jechuudha. Even roottoo lamaa fi sadii akka araddaa warqallee kaa'uun ni danda'ama jechuudha. Iddoo namni itti baay'atanitti. Kanallee gaafannee ture jechuudha. Sii goona jaan inuma laalla. Yoo isaanillee dadhabame yaa nuti akka dargaggootaatti waan qabnu walitti buusneetuma roottoo sanullee ni binna jenneeti.
buusillee wali buufataa jira jechuudha. Iddoo namni itti baay'atu 3 fi 4 takkatti yoo mootummaan illee roota sana illee qabaanne utillee gama keenya waan gargaarsa goonu ni goonaa jenneeti akkasitti illee karaa gargaarsaatiin illee waan qabnu wali buusuudhaani akkasitti roota sana illee yoo hin argine illee hin bitannaa jenne akkasitti jala murreeti akkasitti hojjetaa jira jechuudha. Keessattuu hojiin barsiisummaadha obsa bitachiistuudhaan ulfaatti namoonni deemtee barsiiftuu waan adda addaa si dura dhaabbatanii mee gara hojii keessatti adeemuun hojiin barsiisummaa akkam? Hojiin barsiisummaa gaariidha. Waan jiru hojiin barsiisummaa itti qophaa'uu barbaachisa akka gaariitti. Ispeeshaalii namni waa'ee teknooloojii barsiisu yerootti teknooloojii haaraatu ba'a. Waggaa waggaatti ji'atti guyyaa guyyaatti teknooloojiin haaraa jira. Teknooloojiin haaraan yeroo akkasumatti illee yerootti ifillee abdeet waraabaa deemaa godhuu qabda jechuudha. Yeroo hojii yoo hin deemne teknooloojiin si gattee si biraa kutti jechuudha. Saniifuu hojiin barsiisummaa gaariidha. Ispeeshaalii yeroo teknooloojii irra teessu waan adda addaatillee hojjechuun ni danda'ama jechuudha. Akka dhukkuba kanaatti illee waan yaadu jiru jira. Akka yuunivarsiitiitti akka waan gama riisarchiitiin illee hojjetamaa jiru jira. Nuti illee achi keessatti kontribiishina keenya maal ta'uu qabaa jennee sanii keessatti illee waan garaagaraa hojjetaa jirra. Saniifuu barsiisummaan kun gaariidha. Waa bahii qabaatu illee waan jedhu. Achittis gudeemtan gandettis gudeemtan hojjechaa kan jirtan boqonnaa qabdu waan ta'eef kanuma jeeta kan kaasee waan gaariidha. Kanaan alatti immoo harka qalleeyyii illee akkasumatti akka gargaartan jajjabeessitanis akkasumatti wanti jirummaas dhageenyeeti kan na jiru jechuudha. Hawaasni keenya kan baadiyyaadha yeroo hamtuu kana keessatti akkasumatti isaan cinaa dhaabbachuu akkaataatti dhibee kanarraa of eegan gama kaaniin immoo namoota harka qalleeyyii ta'anis cinaa dhaabbachuudhaan dargaggoonni gurmootanii hojjechaa akka jirtan dhageenya. Mee kanoo namoota naannawa ittiin ardaa Abubarkallee keessatti abbiin isaanii soofidha. Namoonni gargaartan akka waldaa keessanitti. Namoonni gargaarreessin jiran amma maal goone marsaa jalqabaadhaatti ispeeshaalii namoota baay'ee rakkoo qabanii jira. Yaa rakkoon gogoleerra jira. Rakkoo qabaatanillee irra baay'een isaanii rakkoo cimtuu warra qabu jira. San keessaa ganda 15 qabna. Ganda 15 irraa nama tokko fudhannee caalallee fudhannee jechuudha nama tokko. Abbaa gandaan nu kanna yaa kiraayiteriyaa jira. Haarenni selektiitti godhu haarenni addaan itti baafatee dhufuutti. Kriteria sanin abang bulchaan Ardaa Abubarkallee Obbo Abdullahi Ali caasaalee isa jala jirtutti abbootii gandaa 15 hojmaata mataa isaanii kennee jechuudha calalanii akka fidaniif. Sanii booda maal hojjenne eega calalamanii dhufan booda uummata kanaan maal gargaaruu dandeenya? Deeggarsa illee hin gaafanne hanga takka. Yeroo argachuu hin dandeenya. Waan nuti fakkeenyaaf akka araddaatti caasaaleen araddaatti illee waan wali buusanii jira. Isaan illee hin gaafanne birri. Isaan illee nu gargaaranii akka dargaggootaatti illee akkasumatti illee ni gaafanne. Dargaggoonni illee hanga danda'anirraa hojjettoonni illee hanga parsantii hanga wayitirraa mindaa isaanii waan argatanirraa nu gargaaranii turanii. Akkasumatti illee abbootiin qabeenyaatti illee hangi takka nu gargaaranii turanii. Waa xiqqoo yaadaanillee ta'u waan hanga takkaallee nu kananii turanii. Gargaarsi xiqqaan qabu nu gargaaranii turanii. Akkasumatti illee biirooleen takka malamallee taatu waan takka illee nu kanitee jirti. Ofiisiin karaa biiroo misooma qonnaa kanaan illee waan danda'an illee waan nu godhanii jiranii. Isaan illee galatoomaa jennaani waan guddaa nu godhanii jechuudha isaan illee. Saniifuu wanti nuti goone harka qalleeyyii kanarratti eega calallee baasnee booda nama ganda 15 nama 15 keessaa baasnee jechuudha. Sanii booda qabeenya wanta kanaan binnu walitti kuufannee jechuudha. Kaanis hanga takka gargaarsaan arganne irra guddaasaa qabeenya isa kanaan binnu walitti sassaabne. Sanii booda gara birrii 30 takka arganne. Sanii booda hojii tola ooltummaa kanaafis waan nu barbaachisuufis waan sila uummata kanaaf illee yeroo rakkoo kanaatti gargaaramuu danda'an
kanneen akka ruuzaatii fi zeetaa binnee fi uummata kanaaf akkasitti kennamuu danda'e jechuudha. Kun akka kaan asumatti dhaabbatu miti. Kun marsaan duraati kun marsaan lammadaati illee akkasuma marsaan sadaffaa jee itti fufaa jechuudha. Hanga dhukkuba kanaa koronaa vaayirasii COVID-19 kanarraa uummanni keenya illee baraaramee biyyi keenya illee baraaramtuutti uummata keenya deeggaruu itti fufna. Kun dhaabbatullee deeggarsii fi hojiin tola ooltummaa keenya kan jalqabne kan itti fuftu taati jechuudha. Yeroo rakkoo wantoota na jalaan gaa bahamti hawaasa harka qalleeyyiis wal barsiisuu wal cinaa dhaabbachuu rakkataa gargaaruun qabanna hojiin tola ooltummaa bu'aan isiin qabdu karaa rabbiitis sammuudhaaf boqonnaa sammuuti kan namaa laattu waan gaariidha. Wal cinaa dhaabbachuun namoonni birootilleen akkasumatti hojii keessan kana fakkeenya godhachuudha qaba jennuutis keessattuu hojii tola ooltummaa kanarratti namoota gargaaramuu qaban addaan baasanii kanammoo isaan wanta gargaaramu waan isaan ittiin gargaaran qabeenya kana yookanis madda qabeenya ittiin yookaan isaan ittiin gargaartu kana soorsii walitti funaantee wanta godhuudhaaf hooggansa keessaa kana keessatti qaamota qooda barattoota wajjin mari'attee galii walitti sassaabuudhaan ittiin boodamu maaltu gargaaramuu qaba maal gargaaruu qaba kan jettu qindeessitanii kan hojii kana kan jalqabdan jalqabbii gaariidha. Fuulduraaf immoo keessattuu qaamota qooda barattoota qaama mootummaas ta'uu danda'a. Abbootii qabeenyaattis ta'uu ni danda'a jechuudha. Kanaan alatti immoo dhalattoonni naannoo kanaa kan ta'an warreen biyya alaatis jiran ta'uu ni danda'a jechuudha. Karaa adda addaatiin amma teekinooloojiin babal'atee jira waan ta'eef kanaanis wal quunnamuudhaan fuulduraaf daran hawaasni keenya keessattuu baadiyyaa rakkoo hedduudhaatu jira jechuudha. Rakkoowwan amma hawaasni bu'uurarraa haasaa jiru. Kanaan alatti immoo rakkoo jireenyi qotee bulaa keenya keessattuu akka jijjiiramu rakkoo hamtuu kana keessa illee itti baanee akka keessa itti baanu hawaasni deeggarsi kuni wal cinaa dhaabbachuun kuni nama yookanis waldaa keessa qofa osoo hin ta'in babal'atee bakka adda addaatti waan baramuu qabu akka jaarmee keessaniitti fuuldura hojii kana babal'isuudhaaf karaa ittiin deeggarsa keessan babal'iftanii fi namoota harka qalleeyyii amma muraasa amma jalqabdan kana immoo babal'iftanii akka hundi gootanii fuulduraaf wanti lafa kaayyetan ni jira. Fuulduraaf looni lafa kaayyan ni jira. Amma akka waldayaatti jirra. Waldaallee ijaarree jirra. Waldaa bilisummaa hajaanii kun ijaarama mana jireenyaati. Kanarraa baanee asooseeshinii nama ittiin gargaaruu jira. Akka asooseeshinii sanatti illee waan bu'uura lafa kaayyannee jirra. Hunda fakkeenyaaf barreeffamaas waan godhamu qabus xumurree jirra. Haala saniin illee ni deemna jenneetti fakkeenyaaf bu'uura wanta seeraa kan qabu qaama seeraatirraa illee hayyama kan qabu kajannee illee furannee ni jira. Kana malee ijoollee kana malee kabirooti illee ijaarree haala kamiin uummata keenya kana dhiyaannee sirriitti gargaaruu dandeenya hajuu sanirratti illee wal marii guddaatu ture. Akka waldaa keenya kanaatti yookiin akka araddaa warqalleetti wanti marii lafa kaayyanne maali? Kanaa booda fakkeenyaaf akkamitti abbootii qabeenyaa keenya hirmaachisuu dandeenya? Akkamitti illee hojjettoota mootummaa kanneen marsaa kanarratti hirmaatanii jira. Isaanillee akkamitti hirmaachisuu dandeenya? Qaamolee mootummaa olaanaa naannoo warra jiran wajjin akkamitti hojjechuu dandeenya? Isaanillee afeerree turre. Isaanillee waan gaarii nuu kaasanii waajjiraalee adda addaa jira baay'ee kan hedduu nu gargaaraa ture. Waajjira haqaa fi nageenyaa jira. Baay'ee haqaa fi nageenya addaa yookiin aanumas ofirratti illee kan naannootti illee waan gaarii warra hojjechaa jiranii jira. Akkasumas illee waajjira afayaa'ii jira. Afayaa'ii naannoo isinillee waan gaarii hojjetaa jiranii. Adeemsa Abdallaa akkasumas illee bulchiinsi aanaa Soofiitti illee waan gaarii fudhatee maangan hojjetaa jira. Bulchaan bulchiinsa aanaa Soofiitti illee Obbo Jamaal Ammee waan hedduullee isin gargaaran jedhanii waadaan galanii jiranii. Akkasumas illee caasaaleen isa jira jiranillee kaka'umsaa fi waan kanallee hojiitti isii wajjin ajaa'aniiti kaka'umsa guddaadhaan fudhatanii itti deemaa jiranii jechuudha kaabineeta isaaniitii waliin. Karaa biraatiin achumatti illee caasaalee nageenyaa jira kan aanaarra jiran. Komaandar Yaayaa Abdusalaamii jira. Akkasumas illee isaa komaandar Najib Uumee. Isaanowwan kun adda dureedhaan aanaa Soofii keessatti tasgabbiin akka dhufu nageenyi akka dhufu
naannoo waliin ta'anii caasaalee araddaa keenya wajjin ta'anii bu'aa bahii meeqa keessa darbanii nu waliin illee hojjetaa turanii jechuudha yeroo nuti waan kana hojjennutti illee isaanillee waan gaariidhaan wajjin hojjetaa turanii saniifuu galatoomuu qabanii hara biraatti wanti nuti kaasnee fakkeenyaaf akka araddaa warqalleetti warreen biyya alaa jiranii jira fakkeenyaaf araddaa warqallee jennee jechuudha gara aanaa soofii dhufna sanii akka naannootti warreen fakkeenyaaf ganda sanqoof ta'uu qabu fakkeenyaaf asin duratti wantiin kana si kaase hojii gaarii hojjechaa jirtan kana babal'achuu qaba deeggarsiisin barbaachisa fakkeenyaaf asin dura yeroo baatii ramadaanaa keessa iddoo tokko tokkotti araddaa maqooraa iddoo garaagaraatti illee xiyyaaraatti haalli ittiin hojii tolootummaa hojjetan ture isaan kuni dhalattoota naannoo saniitiif naannoo keenyaa ta'an kanneen biyya alaa jiran iddoo garaagaraa kan jiran warreen sadarkaa hooggansaatirra akkasumatti qabeenya qaban iddoo garaagaraatirra jiran isaan kan walitti qindeessuudhaan sochoodha qabeenya walitti funaanuudhaan haalli ittiin maallaqa yookaan hojii deeggarsa walitti funaananii deeggarsa gochaa turantu jira jechuudha innis kanumaas jeetiin kan hin kaase maaliif jalqabbii hojii keessanii kanaaf gargaarsa isiniif ta'a jechuurraa kan ka'e kanumaan immoo warreen achitti dhalatan qofaa miti warra achitti dhalatan qofa osoo hin ta'in naannoos as guutuutti warreen nama gargaaru nama ta'uun qofti gahaadha farinnaa warree qaban hundaas hirmaachisuun ni danda'ame jechuudha. Haala kanaan walitti qindeessuudhaan hojiin jalqabdan qaamota biyya alaa jiran sadarkaa federaalaatti ta'uu danda'a akkasumatti iddoo garaagaraatti walitti warreen jiran jechuu barbaada. Okay, dhufa waanta akkasumatti illee nuti illee balleessinee akkasitti deemu jira. Hooggansa olaanaa federaalaa keessa warreen jiranii jira. Isaan illee wajjin kominikeeshinii ni qabna. Akkasumatti illee abbootii qabeenyaa akka naannoo jiranii jira akka naannoo Harariitti akkasumatti akka naannoo Soofiitti illee isaan hunda wajjin haala qindaa'aan socho'aa jirra jechuudha. San dabree akka araddaa warqalleetti illee qabeenya uumamaallee ni qabanii jechuudha. Fakkeenyaaf yoo fudhanne ijaaramoonni naannoo kanatti ijaaramuun hundinuu laayimistooniin yookiin dhagaan kan dhufu araddaa warqalleetii fi galmasheeraa keessa jechuudha. Isaan kanallee walitti qindeessinee jira jechuudha. Warreen achirratti bobba'anii hojjetaa jiranii kontribuushinii uummata kanaa godhuu qaban maal akka ta'uu qabuu fi haala kamiinillee akkaataa isaanillee nu deeggaruu qaban irratti wal mari'annee waliigallee jirra jechuudha. Kaampaanoota fakkeenyaaf garaagaraa jira. Warreen hojmaata kanarratti hirmaatan isaanillee wal dubbisnee jirra. Isaanillee waan gaarii kaasanii jiranii. Saniifillee gargaarsuma goone kana bal'ifnee akka atimma kaaste kanatti wanni itti deemaa jiru baay'ee jira. Dhalattoota naannoo kanaa kanneen biyya alaa jiranii jira. Isaanillee walii wajjin haasawaati jira. Marsaa lammaffaa irratti waan kana guddisnee rakkataallee akkasumas hedduu baay'eetu jira. Isaan hunda hanga takka bira geenya jennee yaadna. Saniifuu hojmaan nuti hojjechaa jiru kan amma marsaa jalqabaa kana caala marsaa lammaffaa marsaa sadaffaan baay'eellee bareedaa ta'ee baay'eellee gadi buunee warreen kana keessatti illee hirmaatin gadi fageenyaan ni hirmaatan jenneeti abdiirraa qabnaa jechuudha. Akkasumatti waadaan nu galan isaan hundillee. Hojiin barsiisuu keessan waan gaariidha. Hojii tolootummaatiin jenatti hawaasni keenya karaa hawaasummaatiin rakkoo qabuutu jira jireenya hawaasummaa keessatti gama dinagdeetiin akkasumattis gama siyaasaatiin hawaasni keenya kan baadiyyaa keessattuu gorsuudhaa fi cinaa dhaabbachuudhaafadha hojii kana keessatti fakkeenyaaf qabeenya qabutti akkaataa ittiin fayyadamu akkaataa itti hojii daldala isaa aadaa qusannaatiinis warreen haalli ittiin hojjechiiran karaan ittiin barsiisanii fi cinaa dhaabbatan hedduudha jechuun ni danda'ama. Fuulduraaf gaafa deemnee keessanis moor kana hojii isaa babal'isee hawaasa kana itti qubiinsaan ni barsiisa yookaan cinaa dhaabbata jennee nutis abdiidha qabna wajjin jalqabdan kan abdii gaarii waan ta'eef jecha fuulduraaf mee keessattuu naannoo keessatti hojiin qabeenya uumamaa kunuunsuudhaatis akkasumatti haalli ittiin naannoo keessatti biqiltuu dhaabuu haa ta'u qabeenya uumamaa maaliif biyyi teenya haalli ittiin qabeenyi yeroo manca'u hongeedhaaf haalli ittiin saaxilamtu jira jechuudha naannoo keenyatti mee kanarratti immoo waldeeni keessan roga hundaan haalli ittiin hojii hojjechaa jiranii fi karoora qaban dhageenya jiraati
karaa qabeenya uumamaa kunuunsuu irratti wanti yaaddan yookaan immoo karoorfatan ni jira. Ni jira. Wanni hojjechaa jirullee ni jira. Sababuma fakkeenyaaf COVID-19 kana wajjin wal qabatee guyyaa xumura sagantaa kanaatillee ashaaraa magariisa biqiltuun dhaabamee jira. Hooggantoota olaanaa naannoo keenyaati warreen afeerraa san irratti nu argaman. San keessa amma tokko yoo barbaachise waajjira paartii badhaadhinaarraa obbo Hamzaa Sanfaan dhufanii turanii isaa fi obbo Ismaa'il akkasumas illee afayaayin illee mana marii naannoo Hararii walii qabduun dhuftee jirti. Akkasumas illee obbo Naasir Riyyaa keessummoonni dhufan kun illee hojii ashaaraa magariisaa kanarratti illee wanta fudhatanii deemanii jechuudha. Isaan illee biqiltuu dhaabanii turanii. Amma nuti akka Harooraatti torbee lama booda biiroo qonnaatillee hanga biqiltuu 30 gaafanne. Maaliif biqiltuu 30 gaafanne iddoo fakkeenyaaf gaagamsi lafaa jiru jira. Iddoo fakkeenyaaf irra deebisanii uwwisuu barbaadu jira. Iddoo sanittillee haala kamiin biqiltuu dhaabnaa jenneeti gara biqiltuu 30 hanga 50 iddoo gaafataati jirra. Sanii booda sanillee torbee lamaan tokko booda biqiltuu sanillee waajjira misooma qonnaatirraa fudhannee iddoo naannoo gaaraa Himjaam irratti iddoo qopheeffannee jira. Iddoolee fakkeenyaaf mana jireenya dhuunfaa keessatti illee qopheessinee jira jechuudha. Namoonni fakkeenyaaf mana jireenya dhuunfaa isaanii keessatti illee akka dhaabbataniif biqiltuun qophaa'ee jira jechuudha. Saniifuu uummanni keenya yookiin abbootiin gandaa keenya illee hubannoo kana kennineefii jira jechuudha. Namoonni fakkeenyaaf manneen isaanii akka warreen gaaraa kan gubbaa jiranis haa ta'u warreen fakkeenyaaf iddoo biraa jiraatan illee haa ta'u jiraattonni Araddaa Barkallee kanneen Araddaa Barkallee keessa jiraachaa jiran ashaaraa magariisummaa keessatti qooda mataa isaanii akka fudhataniif gadi fageenyaan irratti hojjechaa jira jechuudha. Ibin hanga mana isaanii dhaabanitti namni tokko hanga biqiltuu 20 fudhatee dhaaba. Mana isaa keessa qe'ee isaa keessa illee hanga biqiltuu 5 fi 6 hin dhaaba. Sanii booda ooyiruu qabanii ooyiruu isaa keessatti illee haala biqiltuu tana dhaabee biqiltuu tanallee ittiin kunuunsuu jira. Iddootti filatanii dhaabuudhaaf iddoon itti filannee jira jechuudha. Naannawaa isaattis qe'ee isaattis akka dhaabbatuuf iddoo itti filanne qullee odoo ta'e iddoo jiru hundatti biqiltuu tana dhaabee jechuudha. Akkaataa biqiltuu tana ittiin kunuunsuuf akkaataa biqiltuu tanallee booda guddattee jijjiirama qilleensaa kanaallee faalama qilleensaa kanallee to'annoo jala akkaataa itti oolchuu danda'amu irratti gadi fageenyaan hojjetaa jirra jechuudha. Waan gaariidha keessattuu waldeenya keessan roga hundaan qaasochin taasisaa jiru. Jalqaba adda durummaa wanti fudhatte waa'ee dhukkuba kanaa irratti akkaataa uummanni keenya ittiin of eeguu qabu dhibeen kun karaan ittiin daddarbu baay'ee salphaatti namarraa namatti karaa qilleensaatiin hafuuraan kan daddarbu tuttuqaatiidhaan akkasumatti hawaasni keenya immoo sochii godhu keessatti akkaataa dhibee kanarraa ittiin of eeguu qabu kanarratti hubannoo lachaati kan jirtan waan gaariidha. Gara xumura sagantaa teenyatti deemuudhaan duratti waa'ee dhukkuba kanaa irratti bu'aa bahii keessa dabartanii fi wanta isin mudate yookaan immoo wanta guutamuu qabu yookaan isaan kenna rakkoo isin mudate waan guutamuu qabu jettan dhaamsa dabarsitaniiti booda irratti immoo dhukkuba kana ofirraa ittisuudhaaf hawaasni keenya of eeggannoo taasisuu qabu maal kan jettu irratti gara goolabbiitti deemnaa jiru qaba. Akka hanqinaatti wanta isin mudatuuf silaa qaamaliif milaallatu itis fuulduraan itti deemnu jechuudha. Akka hanqinaatti inni nu mudataa ture yeroo hojii sana tolootummaa gadi baanee hojjennu meeshaalee nu barbaachisanii jira hojii tolootummaa kanaaf hogguu nama keessa deemanii hojjetan fakkeenyaaf kanneen akka maaskiillee argachaa turre teenyumaa bitannee gara hojii seenne alkool saanitaayizera saamunaa kana fakkeenyaaf warreen tolootummaa kana irratti hirmaatanis yeroo takka rakkoo tiraanspoortii ture fuunee iddoo takka irraa nuufanii iddoo takka nu geessu rakkoo tiraanspoortii kanallee qabaachaa ture. Ispeeshaalii garuu akka rakkootti wanti nu mudachaa ture iddoo silaa uummanni itti baay'atutti iddoo silaa namni itti baay'atutti roottuu bishaanii dhabuudha. Rakkoon guddaan jiru jechuudha. Iddoo fakkeenyaaf ari'aa furannee iddoo bulchiinsa Araddaa taa'u sanitti roottuun singirii takka illee hin jirtu jechuudha. Roottuun sun jiraachuu dhabuun
miidhaalee garaagaraatti uummata keenya ilaalee gahaa jira jechuudha. Maaliif bishaan illee akka barbaadanitti argachuu hin danda'anii jechuudha. Sana wajjin wal qabate homii hawuu jira jechuudha. Homii kanallee biraa xiqqeessuudha. Rakkoo bulchiinsa gaarii kanaatu jira. Rakkoo bulchiinsa gaarii kanallee furuudhaaf wanneen fakkeenyaaf akka federaalaatti kallattii kaa'amee jira. Akka naannootti illee kallattii kaa'amee jira. Kallattii sana dhaabbatanii waan deeggarsa wanta meeshaalee dhukkuba kana ofirraa ittisuudhaaf nu barbaachisanii jira. Kanneen akka rottoo bishaanii, kanneen akka saanitaayizaraa, kanneen akka saamunaa yoo arganne waan gaariidha. Kana olillee itti deemnee hojjechuu dandeenya jechuudha. Rakkoolee kana faatu nu qunnamaa ture. Karaa biraatiin rakkoolee ifaa jira. Ifaa fakkeenyaaf yeroo ammaan kanatti miidiyaadha wanta guddaa kan bahaa jiru. Information dabarsuudhaani information yeroo dabarsitu uummanni hubannoo illee isaanillee waan guddataa deemu jecha rakkoo ifaatillee ni jira. Ifaa karaatti jalqabamee dhaabbatee jira. Rakkoo sanillee akka mootummaatti mootummaa waan kanallee ilaalee sila falatti kannee waan gaariidha waan jiruun qaba. Sanii sadaffaarratti rakkoo daandii jedhama yeroo deeman jechuudha. Ispeeshaalii rakkoo daandii fakkeenyaaf dhalaa wajjin wal qabatee yeroo namni tokko fakkeenyaaf cimimmuun qabdee ambulaansiin bakka deemtee ni fuutuun jirtu jechuudha. Fakkeenyaaf kana gadi yoo buute. Baadiyyaa keessa yeroo deemne iddoo karaa nama dabarsinee jira makiinaadhaan jechuudha. Ispeeshaalii uummanni keenya akka rakkoottonni isaan kaasan gandootaa jira. Gandoota gaara gubbaa kana jiranii jira. Gandoota gaara jala jiranii jira. Gandoota fakkeenyaaf akka ganda Yusuf ganda Jaamuu jira. Ganda Abdil ganda Jaamuu jira. Ganda kana keessa darbuudhaaf ambulaansiin rakkoo daandii jira. Rakkoo daandii kiiloomeetira takka hin guunne. Rakkoo daandii kiiloomeetira takka hin guunneeni gaagaamni hawaasa keenya irra gahaa jira jechuudha. Rakkoodha. Gama oliitiin illee gurguddee ganda Harawaa ganda Hassan kajaajilni jira. Isaanillee rakkoo daandii jira jechuudha akka addaatti. Rakkoon daandii kunillee sila furamee fi hojii nuti hojjetaa jirru kanaafillee wanta guddaadha nu tahaa jechuudha. Saniifuu mootummaan illee akka mootummaatti rakkooleen ka'aa jiran kun rakkoolee dilas bajeta guddaa fi bu'aa bahii guddaa isaan barbaachisu waan hin taaneef sila xiyyeeffannoo nutti kennanii rakkoolee kana nu furanii waan gaariidha jeetii yaada jechuudha. Xumura irratti waa'ee dhukkubaatiin wal qabate dhaamsi hawaasa keenyaa keessattuu naannawa barsiisaa jirtanitti wanti dabarsuu barbaaddan. Dhumarratti waa'ee dhukkuba yookiin dhibee koronaa vaayirasii COVID-19 kana wajjin wal qabatee uummanni keenya kan naannoo kana keessa jiran naannoo Hararii keessa akkasumas godina Harargee ba'aa jira. Wanneen isaan hojjechuu qaban takkaffaa dhukkubni kun dhukkuba addunyaa guutuu yaaddeessaa jiru. Dhukkuba addunyaa guutuu irratti faca'ee lubbuu namoota baay'ee galaafataa jiru. Akkasumatti illee biyya keenya keessatti illee guyyaa guyyaadhaan nama qabuudhaan illee wanti saareetiin isaa ol ka'aa jira jechuudha. Akkasumatti illee lubbuulee namoota garaagaraati illee guyyaa guyyaadhaan baasaa jira jechuudha. Biyya keenya keessatti illee naannoo teenyatti gara baadiyyaa illee seenaa jira. Naannoo teenyatti illee fudhannee gara baadiyyaa seenaa jira jechuudha. Saniifuu uummanni keenya of eeggannoo cimaa godhuu qaba jechuudha yeroo kanatti. Takkaffaa fageenya isaanii eeggatanii deemuu. Wal hammachuu dhiisuu, harka ol fuudhuu dhiisuu, harka ol ziyaaruu dhiisuu akka duraaniitti hanga rakkoo tana keessaa baanutti. Iddoo aruuzaa, iddoo cidhaa akkasumatti illee iddoo amuutaa yookiin taaziyaatti illee walitti heddummaatanii taa'uu dhiisuu. Fakkeenyaaf akka mootummaatti labsii yeroo muddamaa kan ba'ee jira. Labsii sanillee kabajuun dirqamaa jechuudha. Waan lubbuu teenyaaf ta'eef jecha sanillee uummanni keenya fudhatanii fageenya isaanii eeggatanii harka isaanii ol fuudhuu dhiisuudhaan wal ziyaaruu dhiisuudhaan harka isaanii sirriitti dhiqachuudhaan yookiin yeroo bahanii deebi'an gara magaalaa ispeeshaalii saanitaayizara qabachuudhaan afaan isaanii haguuggachuu qabanii jechuudha maaskiidhaan tuttuqaa namarraa illee fagaachuu qabanii jechuudha. Saniifuu uummanni keenya yeroon tun ni darbiti. Saniifuu hubannoo fakkeenyaaf miidiyaan darbuu jira. Hubannoo abbootiin gadaa fi caasaalee addaa keenya hannitu jira. Saniifuu hubannoo ogeessi fayyaa hannuu jira. Sanirra dhaabbatanii wanneen gorsa ogeessotni fayyaa keenya nuu kennan qixa sirriitiin hojiitti hoo qabnaa jechuudha. Tuffachuu qabnu dhukkubni kun nuuf dhufee miti
nama biraatiif dhufee ilaalcha dogongoraa waan ta'eef jecha ilaalcha kanarraa illee of eeggachuu qabna jechuudha. Saniifuu uummanni keenya kan baadiyyaa yeroo gara magaalaa dhufan ispeeshaalii fageenya isaanii eeggatanii makiinaa keessatti illee yeroo seenan fageenya isaanii eeggatanii taa'u. Akkasumatti illee afaan isaanii illee haguuggachuu maaskiidha. Yoo maaskii illee hin qabaanne maarrabii yookiin fooxaa isaaniitiin afaan isaanii haguuggatanii dhufuun dirqama ta'a jechuudha amma. Saniifuu hawaasni keenya illee kanarratti illee nu jajjabaachuu qaba jechuudha. Of eeggannoo gochuudhaa qaba. Nutis gaa hojii isin hojjechaa jirtan gaa waan gaariidha. Kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya turtiin dargaggoo Jamaal Abrahaam wajjin taasisnee keessatti qaban bal'aa kaasneeti jira. Jamaal Abrahaam Barsiisaa Yuunivarsiitii Haramayaa. Akkasumatti immoo hojii isaaniitiin alatti yeroo rakkoo vaayirasii koronaa kanaas deebiin hawaasa gurmeessuudhaan waa'ee vaayirasii koronaa irratti hubannoo hawaasaaf laachuu keessatti hojii tola irratti bobba'anii jireenya harka qalleeyyii gargaaruudhaanis akkasumatti sochiirra kannaa jiran jechuudha. Hojiin isaanii gaariidha. Waan jajjabeeffamuu qabuu fi namoonni biraallee irraa barachuu qabu jennee jechuudha. Waliigalatti gaanutis hojii isaanii akka milkooytuuf nutis gama keenyaan qoodaaf barbaachisu waan dandeenye goona. Kanaan alatti immoo rakkoo bulchiinsa gaariitiif wal qabatee hawaasni gaafachaa ture qaamni dhimmi ilaalatu akka furmaata itti laatu gaaffii godhachaa. Kophee irraa bor qopheeffannaa sirriitti raawwannaa Muhammad Sulee qopheessee kan isin biraan ga'ee sagantaa biraatiin walitti deebinutti turte gaarii.